Wallahi awani bareeddi Finfinneen fa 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 maali gaa walitti nafne yaa akhi nama afaan Oromoo beeku nagarre. Ijoollee afaan Oromoo beektullee takka akkanatti hin dhabe yaa akhi naannoo kana. Hundi afaanuma Amaaraa maanni bal maanni lixxoo maanni cuuqqii. Moo afaanuma Amaaraatiin akkaan itti bishaan kadhadhullee dhabe wallahi. Mee saahiba kiyya tokko ilaalaa. Awwa mucaa tokko harkatti jira. Mucaa tokko hedduu harkatti jira nama afaan Oromoo beeku. Akkami? Salaam. Yaa? Salaam. Ajaa'iba! Afaan Oromoon beektu? Awoo lafaan naan badee dhiyoon tanaan Suudiirraa mootummaan Suudiidhaa na qabee Itoophiyaan na buuse lafaan naan badeeti lafa tana ni beekta? Lafa tana laala akkana jirti lafa tana gartanii እኔ ስማ ጋይስ፣ እኔ የምትለው አላወቅኩም። ሳውቅ እነግርሃለሁ። እኔ አሁን የምትለውን አላውቅም። Yaa obboleessa fayya afaanuma Oromoo xiqqishoo naan dubbadhu lafaan naan badee rakkadheetiin jira bikkaarra fuudhabeetiin akkanatti deddeemu jira lafaan naan badee nama afaan Oromoo xiqqishuma yoo xiqqishumallee yoo dubbatte maal rakkoo qaba akkana afaan Amaaraa kanaan naqsaas biyya koo afaan Amaaraa kana hin baranne. እኔ አላውቅም። Jaba jaba jaba. ካላወቅክ በግዴታ አሁን Xayyib eega Jawaar Mahammad hiitanii afaan Oromoo hojii hiitamu akkam yaa Rabbi akkamumaa wayya. Afaan Amaaraa malee afaan Oromoo Finfinnee keessatti dhabe. Kalaas mee koo gattaa yaa Rabbi gattaa gattaa. Laal aniin kun Suudi Arabiyaa dhaqeetiin በአማርኛ በአማርኛ maali Amaaranya waan akka Amaaranyaan beeku yaa obboleessa kiyya afaan Oromootiin naan dubbadhatiin kun Oromoo fakkaata gisee jiraatan. እኔ አማርኛ እንጂ አልችልም። Awwa ani hin beeku kalaas. ሰላም ነው። Amma faxaranyaan ni beekta. Wallahi ayyee finaan takka illee karaa kana deemu karaa waan akka hammaara tokko hojjenna. Yaa akkam taane Amma gartee beekta anis nama tokko dhabeetan nuumaan seenee bazaabazu dhabeetan galtee daawwatti jira. Amma gartee kunoo mana kana gartee mana kana gartee guddoo kana gartee pirezidaantii pirezidaantii kee jira pirezidaantii kana gartee zarafni waan qabu keessaa. Awu mucaa tokko. Aboo beektaa mucaa tokko argi Ayyuwa. mucaa tokko dhufe beektaa inni Suudiirraa dhufe. Saudi Arabiyaa. Saudi Arabiyaa. Awu Saudi Arabiyaa maal kan qabdi bara. Wuy. Fayyaa kana gartee bazaabazneeti. Awu kai kai kai. Mee. Ayyee. Kanasti amaaranyadhaan itti haasa'ee afaan oromoo biyya kujeeni na biraa taree silattiidha. Innaa gartee xiyyaa sana gartee bazaabasnee bakka isheen isheen. Yaa Rabbi. Yaa Razirqi yaa Rabbi. Wallahi qabdi qabdi qabdi. Dhagee saayoo xiyyaa sana gartee afaan oromaatiin ta'ee itti haasa'eetan xiyyaa gartee waan keessa jiru. Irraa Yaa wallahi biyyooti nafti as gaara dhiile. Jimmuwaan qabu. Wallahi haraaraan. Anuu qamaan haraaraan kun mataa na qoreera. Kunoo jawwaala kanallee namarraa hin atadde. Kuncuma Saudi Arabiyaa gabbii tokkorraa hin atadde. Oo qabdi kanallee. Shaka ayyee naa isaa naarraa fuudhaa oola gara wallahi. Fuudhaanis. Naarraa fuudha moo? Natu irraa fuudhaa natti dhiisi. Abu kiyya. Abu kam. Nagaa. Abu. Fayyaadha. Abu jirta. Hai. Abu khairin miti. Yoo dhaabbadhu chumatti. Waan. Reefu afaan Amaaraa afaan Amaaraa malee Oromoon beeku naan hin jenne. Laa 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 laa. Hin beekan hin beekan. Akkamitti boo nagaa? Nagaa. Fayyaadha. Awoo nama Oromoo harkadhee wallahi harkadhee awoo. Wayi nama Oromoo. Awoo awoo nama Oromoo harkadhee awoo. Ah wayi Oromoo eegate awoo Oromoo dhabee bar duraan. Ati kami nagee qabda? Nagaa jirta? Fayyaadha. Wallahi. Jirta? Awoo yaa'oo ah yaa'oo ati ati maali afaan Amaaraa maal natti haasofta? Reefu lafti naan baddee jirtu na daawwatu jira. Laa gartee silatti beektaa gartee jaruma amaaranya sokanaa ishee akkana si malee afaan oromoo. Ni beekta afaan Oromoo? Khalaas lafti naan baddee jirti. Awwan nama jirti. Lafti waa hundi naan baddee jirti beekta. Lafa tana hunda khalaas dhabeetiin jiraati. Awoo khalaas rakkoon qabuuti. Awoo bagumaan si harkadhe khalaas khalaas rakkoon qabu. Fayyaa. Eh? Gartee achi qoreetan nyaata sii fidee dhufa. Mushkilaadha beektaa. Awoo nyaata naaf fidda niin beelee beekta maallaqa illee maallaqa suudii akkanaa kana malee hin qabu. Maallaqa kana agartee ni beekta. Maallaqa suudii tichi deemtee nu sharafta awoo magaalaan beeku xiyyaalee naa xiyyeetiin dhufee bagaan nama Oromoo harkadheeti. Hayyee hayyee hayyee. Nyaata naaf fiddee dhuftaa asumaan taa'ee si eega. Rakkoon qabu rakkoon. خلاص اياه اياه. Awoo yaa mucaa Oromoo tokko harkadhee wallaahi hedduu mucaa harkadheetiin jira. Kalas. Yaa mucaan awoo maan harkadhee kala. Guyyaa laate waa bituu milkaa'e yaa Allah yaa bituu milkaa'e yaa Rabbi milkeessi. Yaa maallaqa namni sochii kun maallaqa sirri qaba yaa Rabbi milkeessi yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi. Fa shishaa bitee dhiite arra arra. Fa. Awoo saayiba. Awoo kam. Awoo. Awoo. Awoo yaa waan akka kana argaa argee. Yaa argee laala. Ana bitu. Agartaa yaada Suudii kana. Mee akkaalee garee wargaa wallaahi yaada. Agartaa. Allah. Allah dhibba. Xiyyaa gartee ilaali. Mulwaaqaa kana gartee xiyyaa kana umreessatan dhufee si lafumaan dhiqe. Agartaa kana aboo har'a qamaani gaa'o har'a qamaani miliyoona kana gartee. Har'a barcaan. Har'a dubra. Har'a dubri nu bira. Eega eega. Raayitee Aboo kookaa ittamu nyaata kana ittamu affeerra. Aboo dhiisime gartee.